Said dhuguma ani amanaa hin jiru dhuguma hoo isin lamaan wal jaalattan hoo fuuteen mee hidhii ishii kana hungadhu. Hidhii dhungadhu? Ee. Maaliif hayi? Mee hungadhu. Maaliif Hayyuu dhungadhu? sitti himu asitti mana nafsi jedhu kiyya sirriitti wal dhungannala. Wal dhungachuu miti wanti biraas ni jira. Sii galee jira miti garuu amma wal dhungoon ifadha amma guyyaadha ifa. Dammoo keessummaa jira. Ana isa gargara gallee ibsaa dhaamsine wal dhunganna. Okay? Ibsaa maaliif dhaamsine? Karaa qo'e maal waa'ee maal Egaa haasa'e? ayi Sa'id jedha waan jette ishee maal sitti fakkaate? Kaleen kiyya feedii godhee jira. Kaleen kiyya hin dalagu. Kanaaf kan naa ta'u immoo kalee Sa'idoo kiyyaan naa ta'a. Sa'idoon kiyya kalee naaf kenna jettee dhufte ishiin. Maal rakkoo qaba? Hin kenneetaafi? Si dhukkuba maaltu dhukkuba? Hin kennaaf maal rakkoo qaba? Tokkoo miti Sin hin tokkoo jenne. milachuun kennaaf maal rakkoo Sin qaba? hin jenne Maal reeni. jedhu Sa'idoo? Ha. Si dhukkuba sammuun kee gimmaasha gimmaasha. Maa? Maal jechuudha kun nan kennaafi? Nuti booda maaliin jiraanna sila? Maa kalee kiyyaan jiraanna? Ati maaliin jiraanna? Eshi masaanu tiyyaa hawwii akkam jirtare? Nagaa kodha. Akkam? Nagaa ta'e hin taane maaltu si gashe waan si jabna. Ara tasgabbaa yani nageenyaaf kan dhufe Nagaa koo ta'e haadhoo hin taane si ilaallata si ilaallatu bar. Na hin ilaallatu wanni na ilaallatu tokko illee hin jiru. Baqa nagaa Siqaxxil dammoo kan irra darbe ani sitti haasa'uuf miti hadha kan dhufe. Miti. Jaarsa koo durii fi kabajamaa fi jaalatamaa Sayid dubbisuufan dhufe. Okay, kan biraa Galata narraa qaba. Galata koo galchuufan dhufe. Malee si wajjin haasaa haasa'uuf miti kan dhufe. Kanarraa hafe immoo dur dur yeroo daa'imummaa san akka kee gana na godha. Gaafa Sayid wajjin jiraannu Amma dulloo gaafa dhufee namni akkana jee natti dubbatu akka kee kana xaa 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 na godha. Amma garuu gaafa of baraa dhufee tasgabbaan dhufenna. Si wayya. Si miidha shi wanni kun si miidha cagwaarraa kee si tuqa akkana hin ta'in. Anna Kokkolfito tuqa bira darbi shii lubbuu tiyyaa. Kokkolfin fakkeessu. Ana amma akka duraanii aaruu maal maal kana dhiise akka dura akka kee kanan ta'a dure duraan. Na maali manni qulqulleessitu maali dubartii miti ati? Takki dhiira. Of bareechanii deemanii mana xireessuun shaggaadha. Maal ati hin bareechitu mana kee maal Qulqulleessi kan isaa argime. Ani duraan manni kiyya kun akkatti yaade akkatti hin bareechu mana koo durii. Ana amma Natu beekta amma beeka. daa'ima garaa qaba miti akka feetti ol ka'uus gadi jedhuus hin danda'u. Bakka ramadaana kan namatti qaxarsee hojjechiisuudha. Amma ramadaanni gahe gaafa ramadaanaa jettaa? Sayid jechuudha akkatti natti kooru keechummoota fidee dhufee nyaata faa qoqopheessee isa eegee ramadaan akka dabarsinu nuti Mucaa beeka hojjattu beektee miti mana gadhiisuu jirra bara nuti. Mana Mana karaa kaffaluu Si jamar mana gad Kanaafuu nuti Mun bakka wayini Sayid gaafa ana wajjin jiru sanii dhagaye gaafa Sayid ana wajjin jiru mana kiraa kafaluu miti kafaluu dadhabuu miti eh? Anaaf ji'a ji'aan 200,000 300,000 400,000 faalaan dabalaa dabalaa na galche. Ati intini hin qabdu jechuudha. Maal jedhama? Ara maal jedhama? Barakaa hin qabdu. Ani barakaa isaati jechuudha. Barakaan Gaafa kee ana na fuudhe san laal gubbaa gubbaarraa maallaqa gubbaa gubbaarraa gubbaa gubbaarraan itti galata. Hattee moo nama jeeftee fidda qaqama. Ara ani itti kennu bar Ishi. garuu nan barakaan qaba. Eebbaan qaba. Timu barakaan qabaan. Beektee miti? Dhageessa. Ati nama barakaa takka illee hin qabdu. Osoo barakaa qabaatte mana duwwaa akkatti gootee deemta silaa na gaafsan. Maarree Mana hattee soofaan arabiyaan si naf, shiiniin si naf, jabanaan si naf, biddeen takka illee si naf xalagaa gootee manaa baatee amma immoo barakaan qaba. Dhiisi barakaa maalii qabda silaati? Atuu hin saalfattu meeshaalee ani bitee mana kaa'ee keessatti galuudhaaf ogguu deemtu sheemis hin Ati qabu. kamittee bara meeshaa. Ahaa, Sayid kiyya gaafa ana waliin jiru sani maallaqa irraa fudhadhee meeshaa filannoo kootiin bitee mana kaa'e jaartiin biraa akka itti seentu an eeyyaman kenna. Garuu qarshiin kan Sayidooti bar. Kanaaf Qarshii Sayidoo jechuun yeroo san waliin jiraanna anaa fi Sayidoon. Anaaf Sayidoon waliin jiraachuu keenya sun ana jechuudha. Sayid jechuun ana jechuudha. Ana jechuun Sayid jechuudha. Kanaaf hattee deemte jechaadha. Haa ta'e osoo hin ta'in yeroo anaaf Sayidoon waliin jirru qabeenya kuufanne san fudhadhee deema. Ati immoo ergaas dhufte booda mana kiraa Sayid kiyya bar dhaga'i Sayid kiyya bar oggoo waliin jiraannu mana kiraa akkamitti kafaluu dadhaba. Amma kana jechuun baay'ee kisaarsitee mana kiraa kafaluu dadhabe Sayid. Kisaara keessa Sayidoon amma mana kana Rabbi galanni isaa haa ga'u. Rabbi galanni isaa haa ga'u. Sayid kiyya. Hello Sayid. Wayye. Maallaqa akkana rakkadhe 50,000 naa galchuun jedhuun 50,000 itti dabalee 100,000 godhee naa galcha. Amma immoo miti maallaqa isaa miti ani Sayid. Sayid kalee rakkadhe kalee kee lamaan naa liqeesse osoo hin jeen liqimmaatti godha. Hoo lamaan of fudhadhu ani duwwaan jiraadha jeen naa kenna kalee isaa. Dhuguma qoy. Dhugaa Rabbi. Meeshaa kennu akkatti kalee isaa ishii. Maal- Ilaalla kan yoo naa si kennu. kennan. Hin kennu. Damma amma siif mana kiraa kafaluu dadhabe sin jee miti. Ani bar miliyoona meeqaaf meeqa baasee Finfinneetti maal fakkaatu appaartaamaa maal fakkaatu bitee naa kenne. Maa kiyyallee hin dagatte naan isa bitee jira bar. Hin dagattee? Si bitee Ati na bitee jiran bar. Appaartaamaa? Viidiyoo ilaali. Alalal baga dassi jee ugaa baga dassi jee ugaa rabbi baga dassi jee jechuun jee ugaa rabbi si haa bitu malee appaartaamaa kiyyan ga'u kan kee miliyoona bicha waa xiqqoo miliyoona iyyuu waa ga'u waa xiqqoo bicha qarqaarsaan si bitame qarqaarsa biyya Qarqaarsa maalii? Namoota biyya arabaa jiran walitti sassaabamee si bitame jedhan an dhagaye. Kan kee hoo? Bitame jedhan ani kolfuu na qabe qarqaarsaan si bitame jedhe. Sayid garuu kiyya kana dafqa isaati xaphu godhe mucattiin tun nama gaarii. Hawwii tiyyattis hin dubbanne ittiin buune duraan hawwiin hayyuun kaballaadhaan nama fixxe amma tasgabboofte maashaallaa jedhee mana kana akka kennaatti naa bite jechuudha. Ammas taanaan immoo Sayidoon kiyyaa ana argachuu isaatiin hin gaabbu. Ammallee taanaan ana argachuuf tattaafachaa jira. Ma akkamii? Sayid bar akka keessan kana ana bakka biraa deddeemee miti dubrummaa kiyya lama faa argate kiyya. Ajab! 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 Ati Ajaa'iba akkana kun! Ofuma baattee dhufte laal. Ofuma akkanatti gillixi jettee dhufte. Dhugaadha kun! Wee. Sayid kiyya yoomuu nan dagatu akka keessan duwwaa na argate seete. Ana duwwaa na argatiin ana ganna Dubrummaa akkamitti kee. beekta qoy kana? Akkamitti beekta? Ani nan beeka butti ati dubrummaa kee argachuu miti. Si fuudhuu isaayyuu rabbi beeka. Ani doom qarqaarsaaf akkanatti isa gargaaruudhaaf mana kana qulqulleessuudhaaf nyaata isaa dalaguudhaaf kan dhufteen si ayu. Miti. Akka Sila jaarsa kiyya hin dalaguuf hin qulqulleessuuf maarreen. Ikkoo hin Jaarsa dandeessu. kiyya mar. Garummoo Garummoo saraatanyaa maal? fakkaata. Ara bakkish. Dhugaa jaarsi Miti. jaartiin isaa hin bareeddi baay'ee Sa'id Hin bareeddi. jaartii tan kabaa kabura goobazidha baay'ee kafana hogguu namaa bitu. Jaartii isaa shoppingii fu'ee bahee waan ishiin barbaaddu guutuu isaanii kennaaf. Amma garuu ati Hayyuu sitti waan takka lama. Sirriitti na dhaggeeffadhu. Sayidoon qarshii yeroo hunda naaf galcha. Iyyuu wanti bilchacha akkasii nan gammachiisu. Sayidoon kiyya yeroo baay'ee Sayidoo kiyya uffata na bitu jedhee qarshii natti galcha. An deemee bita uffata sana. Uffata sana immoo deemee bakka biraandii bakka akkasii deemee bitudha. Karaa gubbaarraa qarshii 500 bitee dhufa. Ayyuu an akka keetii akkatti uffadhee wigii godhadhee maal godhadhee hin deemu. Okay si galee jira miti. Sayidoon kiyya fakkeenyaaf boorsaa 6000 bitina jedha miti. Ani boorsaa birrii 350n hin bita. Maaliif boorsaa 6000 keessa kaawwadhe qarshii keessa kaawwadha kan 350s keessa kaawwadhe hin deemu. Okay garaagarummaa hin qabu. Qamisiis inni biyaas qamisii inni uffata biraandii barbaada. Uffata akkasii hin barbaadu. Sayidoon fakkeenyaaf Sayidoo kiyya uffata hin barbaadu yoon jedhee qarshii 15,000 bitadhu naan jedha. Ani immoo maaliin godhaa qarshii 500 bitadhee isaaf immoo maatii kiyya nan ergaa nama rakkatee ittiin hin qarqaaraa nama beela'ee karaa gubbaa ittiin hin nyaachisaa. Ati uffata akkatti uffattee deemtu kan an xiqqeessuudhaan bitadhee uffadhee nama rakkatee hin qarqaaraa. Si galee jira akka keetii akkatti akkas mana bitadhee maal jedhee akka rakkasii hin barbaadu si galee jira miti. Qarshii sana hunda immoo balleessuu Ati hin barbaadu. Immoo bitachuu barbaadde garuu iddoo isaan beektu. Haalli si mijatee fi iddoo biraandiitti bitan osoo beekte atumtaa amma hin dhiistaa. Haalli naa mijatee jira bara Garuu qarshii. dhagaye qarshii qabaachuun qofti faayidaa hin qabu. Abshaalummaa barbaada. Ani sitti hime. Abshaalummaa barbaada na dhagaye. Si dhagaye miti ani na dhagaye. Abshaalummaa barbaada. Ati gawwaa waan taateef iddoo biraandiin jiru hin beektu. Iddoo salbaajii beekta. Ati immoo sirriitti beekta Beekta. Ani jechaadha. alhamdulillah Kanaaf sirrii qarshii beeka. si kenna hunda wiigitti Laal sirriitti laal balleessa amma jechaadha. rifeensa kana 40,000 hin bite. Osoo ati kana argatte moolwaa jettee itti ol awwaalta. Mee kuma Kun immoo abshaalummaa miti gawwummaadha. Hoo qabaatte bareeditoo deemi. Beektee miti dura mee of qarqaaritoo of danda'itoo nama biraa deemtoo. Qullaa kiyya hin deemin uffadhee deemu malee maaltu na gashu? Ati osoo of hin danda'in nama qarqaaruuf Yeroo hin jirtu deemin. danda'u yeroo ifana godhe Beektee sirriitti. damma ati nama qarqaarte amma maatiitti erge ka jettu akka waa gaarii hojjetteedha. Hanga zim jettee maallaqa maatii keetitti baastu mee ilaali mana kanatti maal jijjiirte? Ansoolaa ani afaa ture hanga ammaa afaa jirti. Miti. Mee mana kanatti maal jijjiirte? Wanni haaraa ati jijjiirte maalidha? Dubartiin mana ishii ni bareechiti jedhama. Ati garuu maatiidhaaf erge nama qorqaare jedhe. Mee dura mana kana si sirreessi babareechi mee dura. Babbaayyuu an fakkeenyaaf adaaksiidhaan laargoodhaan bara asitti qulqulleessee nan miica malee akkatti waan bilicicii argee itti sussuuquu maal jechuu kan hin fedhu okay si galee jira miti. Kun dogongora. Qulqulleessee nan Kun miica. akka nama barateetti miti. Laali laali. Ilmi namaa tokko mana isaa dubartiin hin bareechiti beekte miti. Dubartiin zim jettee maaliif maatii keetitti zim jettee ergita? Sayid bar si jiraachisu malee maatii keessi walitti qabee walitti jiraachisu idaan qabu. Miti. Kanarraa hafe immoo maatii Maal keetii godhe? Maatii keetiif yaaduun shaggaa ta'e garuu haala maatii keetti qarqaartu yaaduu qabda. Gaafa hundaa jaarsa keetirraa fuutee hanga maatii qarqaartu Sayid hojii naa bani jettee hojii banattee Hojii na banee jira bar. beektee Na banee jira akkas. hojii. Mana bira. Kana sitti dubbadha. Kan raafe hawwi anaaf si akkanatti baay'eellee haasa'uu hin qabnu. Ani waa sitti dubbachuu dhufe maalidha har'a akka ulfa taate namarraa dhaga'ee dhufe. Baga dhageesse. YouTube illee ni beeka ani bargit ka dhufe sitti haasa'uuf osoo hin ta'in Saayiditti haasa'uufan dhufe. Garuu immoo hoo ulfa taate baatis. Maa jechuudha kun immoo? Ani abadan du'een bada malee hin buusisu yoo Sababni isaa sitti himu ati daa'imti garaa kee kana keessa jiru ka Saayid baachuu danda'a. Kan nama biraa ta'uu danda'a. Nama biraarraa ulfooftee jirtaati. Ati maa kan nama biraa ulfooftee beektaa? Maal jechuun? Maa jechuudha kun? Kana jechuun akkana kan taate Saayid ani nan beeka. Saayid schedule aan deema. Gaafa hundaa step by step, step by step dha malee zimjee jiru isaan jiraatu. Beektee miti kanaaf sobdee osoo hin ulfaa'in ulfaa'e jechuu ni dandeecha. Kanaaf gaafatamuu qabdaati. Gaafatamuu qabda. Ani immoo Saayid kiyya akkana jalaan miidhamu. Of qabi dubartiidha of bareechi. Ala balazaa si jibbaa dhiirri. Na dhageessaa? Amma osoo Sayidoon kiyyan bee Sayidoo si jibbee jira. Akka sareetti akka si areessi si basa waan ta'eef bayi amma daddafeeti. Eenyu? Ati sareedha si jimma akka sareetti areessi basa waan ta'eef bayi. Ana ariyaa moo si ariyaa? Amma har'a nda'uun dhuguma Sayid si fuudheera moo si hin fuune kan jiru kana har'a osoo asii adda hin baasin manaan kanaan bahu ndom Sayid kiyya ture na jala. Sayid Sayid jechuun baay'ee maalidha qoy? Muy Sayid Sayid irraa maal qabda kiyya ture jaarsa kiyya duraanii fi kan jira deemtoo barri bani ka Baatu jaarsa kee deemiti jala. bani. Ani hin banu. Aara jaarsa keetiif bani ani keechummaadha. Ati keechummaadha keechummaa akkasii hin barbaadu laala. Gudi gudi gudi. Anamaa keechummaa nama jedhi hin banus ka'ee bane barbaadde la. Jaarsi kee dhufaara deembanii fi Si jemmaan furtuu harka qaba. Isheen nan beeka waa jaarsa kiyya argitee jaarsa kiyya hin beektu. Maarree ani isin wajjin jiraachaa hin jiraa? እና akka duraanii fi ka ammaa tokko እንዴት ናችሁ? እንዴ ሰይድ እንዴ ሀዩ እዚህ ነሽ? አንተ ጋር እየደወልኩ እኮ ነው። ሰላም ነው? እንዴት ነህ? አልተነሳሁም፣ ይቅርታ። እንግዲህ ችግር የለውም። akkam jirta? ትንሽ ሚስት ከወሬ ያደከመች በምን ሰው ቡና ማያቀርብ። እንደዚህ ምን አትስተናግጀትም እንዴ አንቺ? የኔ ፍቅር አዩ እንዴት ነሽ? ጎበተ kiyya እንዴት ነህ ሰይድ? ደህና የኔ ነህ? አባት ናፍቀኸኝ ነበር እኮ። በእውነት በጣም በናፍቆት ላብድ ነው። አሁን አልወጣም ቅድም ቢሆንም ትናፍቀኛለህ። አመሬ ፈተና በየማ ቢሆንም ትናፍቀኛለህ። ከሰይድ አንተ ደግሞ ፍቅር አይደል ሰይድ? ፍቅር እኮ ነው። እኮ ነው። ፍቅሬ kiyya bar ati bar ati bar goota addunyaa kiyyaati bar bakka አዩ እንዴት ነሽ? ደህና ነኝ። እንዴት ነህ አንተ? አለሁ። ደህና ነኝ። ከምን ዶፍተ አሁን እኔማ በቃ waa takka takka waliin haasofna jaarti kee kanas mee ni si fallaala jedhee dhufe mana kiyyallee duraanii ni yaade yaadde na yaade manni keeti hottu laalee jaartii gaarii fuute kan buna ምናምን namaa dhaabdu seeraan ለምን ቡና nama አላፈላሽም? አሁን የመጣችሁ አሁን የመጣችሁ ትንሽ ቆይታለች። ቡና ለምን አላልሻትም? የሆነ ነገር ውሃ እንኳን አልሰጫትም አልሰጣትም። ድብን ትበል ከፈለገች እንዴ? ምን ሆነሽ? እንዲህ ነው የምታወራው ሚስትክ። እኔ ድሮ እንደ የኔ ድሮ አመል ነው አይደል? ይሄ አመል የኔ ድሮ አመል ነው። እርጉዝም ስለሆነ ትንሽ ሆርሞን ምናምን መረዳት አለብሽ። አዎ፣ ግን ሰይድ አንቺ ማትቀየማት። እስቲ እንደው ላረጋግጥ ብዬ ነው። waan garallee qabdu hormoonii waamaa atittiin aarini ይህ ነገር የለም። እንደፈለክ ማለት ትችያለሽ። ግን ቆይ ከሰይድ ጋር እናወራ። የኔ ማር ከሰይድ ጋር እያወራ የኔ ማር ደግሞ እንዳትዪ እሺ። እሺ፣ የሰይድ ማር ከሰይድ ጋር እናወራ። አዎ፣ ሰይድ ማር አዎ። እና ቀንተሽ ነው ምንድን ነው ማለት ምን ሆነሽ ነው? እኔ ግራ ገባኝ እኮ እንዴ። እና garuu fuuteeti jaartii teetii wal fuuneeti wal fuuneeti jaartii wal fuuneeti አይ wal fuutanii akkanatti haasofti maal in tasgabbooftu himnu maal taateeti xarra tasgabbaa'e maalu haasaara wal fuuneeti በቃ ከላስ አንተቀ አይ ሰይድ ibidduma ፍቅሬ kiyya buna si danfisa ani fedhu buna ani yoon dhugaa juusii wayii si godhu juusii wayii si godhu amma barbaadu አይ ሰይድ anima በቃ waa haasofna jedhee amma akkanatti ka haasa'uu hin dandeenyu. በጣም namatti cimaa. rakkoon qabu haasa Gadi baatanii asoo barbaadanii nyaata qixxaana macaa biratti inni ibsa iyyuu ta'e ishii asumatti taa'e waan taasisuu barbaadde hunda iyyuu okay taa'e asumatti taasise waan yaa rabbi kiyya rabbumatu tasgabbii naa kenne እንግዲህ tasgabbii kiyya kana na dandeessisi. amiin Aw, malee akka kee kana ta'e osoo ta'e osoo ayyuu duraanii taate asirraan si darbattee rabbi si baasee malee. Anis hin darbadha kaalash qaxxal godhe si darbadha samii torbaffaa ol si baasa okay dhiisa qabu waliin loon amma dhiisaati Amma ani bar Saayidii akkamitti akkana godha dubartiin mana hin bareechine maal si gootii jedheen ishee wajjin haasa'an ture. Ila anan mulfaa'in jira wanti bakka feetti qara gombisachuu hin danda'u kanaaf. Olfi kunkunuu kan jaarsa biraa kan taane. ምንድን ነው የምታወሪው? ምን አልሽ? Jedheeti Saayid. Kuma garuu wal jaalattuun jaalattaan. Hin jaaladhe jaartii maaliif hin jaalanne? Fiqiree kee sirriitti hin jaaladhan damma wayii. Sayidoon nama akkasitti fakkaate. Sayidoon nama ajaa'ibaati bar. Atu amma gaabititti deebitee miti. Nama akka Sayidoo kiyyaa dhabdeetti deebitee miti. Nan beeka bar. Barteecha seenaa fi tuttuqee dhiisee jechuun hin ta'u laa. Hundumtuu ofiitti barbaaddee barbaaddee dhuftee fiigaa. Dubartii Saayidoo miixuxuqe hundi jechaadha. Kaattee kaatteefti qullaa qullaa ishee dhugaa rabbii. Ganaa jechaadha. Amma ati dhuftee jirta qaxxaa immoo sumayyaa dhufa jechaadha. Miti Saayidoo kiyya. Maaliif? Ati barsiisti mara. Eenyu Ati si eebba jedhe? wayii qabda sin jedhe. Bakka yeroo hunda Saayidoo dubartii gadhiiftee jechaadha. Hundumtuu Saayidoo kiyya kan ta'e maal ta'e Saayidoo kiyyatti inni ba'ee mataa hin deebi'u. Maaliif waa itti gootan waan ta'e maaliif hin deebi'u silaa? Way way. Said guma ani amanaa hin jiru guma hoo isin lamaan wal jaalattan hoo fuuteen mee hidhii ishii kana hungadhu. Hidhii dhungadhu. Ee. Maaliif hayu? Mee hungadhu. Maaliif Hayyuu dhungadhu? sitti himu asitti mana nafsi kiyya isinitti wal dhungannala. Wal dhungachuu miti wanti biraas ni jira. Siigalee jira miti garuu amma wal dhungoon ifadha amma guyyaadha ifa. Dammoo keessummaa jira. Ana isin gargara gallee ibsaa dhaamsine wal dhunganna. Okay? Ibsaa maaliif dhaamsine? Yoo barbaaddu kattee nolaatti dhaabbattee ishee barbaaddu kana keessa. Sijjammar Said ana fuulduratti sin dhungatu Kana sin keessa- dhugaatee sin beeku. Hayyuu አሁን ሻማ ተርሲሉ maal Ani koos? Said laal ani si caala hin beekuti dhuguma mucattiin tun ulfa. Ulfa Ulfaas kaasii marmartee maal jechuudha? Eessaa waliin mana yaalaa maal sin jettati maal Saayidoo dhageette? kana ulfeessee jira akkamitti isin ulfeessee naan jedhanii maarreen ulfeessee jira kaanni Mala akka taatu argitee miti. tokko miti sanuu lakkuu dhala. Lakkaati gimmaasha iyyuu nu ulfoomne. Inni na ulfeessee jira akkamitti akka na ulfeessee sitti Ani agarsiisuu deemee. beeku Saayidaan garuu as maramari booda hin gaabbita. Wanti gaabbuuf. Daa'ima eegdee eegdee akka daa'ima hin dhabu. Meetii ati dhaliif kaaree. Ani nin daaf ማሬ ani አዩ ምን ሰምተሽ ምን ለማለት እንደዚህ ያልሽ? እኔ ደስ አላለኝ። ራቆይ ማል ዋይ Egaa ማለት ayi Saayidoo ilaa waan jette ishee maal sitti fakkaate? Kaleen kiyya feedii godhee jira. Kaleen kiyya hin dalagu. Kanaaf kan naa ta'u immoo kalee Saayidoo kiyyaa naa ta'a. Saayidoon kiyya kalee naaf kenna jettee dhufte ishiin. ማረከው ቀበረ ሲርኮ ማለት ነው ወን ከና ማረከው tokko milachuun kenna ማረከው Sin hin jenne Kuma reelee. Saayidoo. Siduu sammuu kee gimmaasha gimmaasha. ማ Maal jechuudha kun nan kennaafi nuti booda maaliin jiraanna sila? ማከለ kiyyan jiranna Ati maaliin jiraanna? Daandii kiyya maaliin jira? Ani maaliin jiraadha? Inda Kalee ofiitiin jiraattu lubbu sin hin jenne lab ማለት ያለ inna Saayidoo kudhate hin kennaafi. ማረከው Kaleen ቀበ kennaafi. ማረከው ቀበ Ati qashii dhugaa dhumaan rabbaatu ishii. Maal fakkaatu? Damma si jimar viidiyoo si waraabaan jira ishii. Kaza maal fakkaatu sin argaa jechuu keessa. Nama biiftu dhugaa rabbi. ቪዲዮ እየቀረጻችሁ ነበር። ምን ችግር ምንም አለ? አውቀው ማረከው ቀበቱን መራቱ ማለት ምን ሆና ነው እንደዚህ የምትሆነው? እንደዚህ ዝም ብላ ታብደው ወይ ሳይ ከማ መራት እኔ እኮ ግራ ገብቶኛል እኮ ቪዲዮ ራው ጅርቲ አወራ አቡ ከማል ጎና ምት በሌሱ ሄዳ ለኪ ለካ እንደውም ዋ ሲያጀሜራ ካሜራ ናታ ካሜራ ነው ታው ናታ ወይ ዋኑ ሲያጀ ዋጀ።